Fiini biyyi hundaayyuu hin ta'u tokkoffaa ilaali waan hojjechaa wala caaltii dhugaa rabbii asii kana soqa wala kanarra hin dhufiin jalqaba biyya kamiyyuu hin ta'u baga hafte hafuu keettani baay'ee gammadee jira waan hafte natti fakkaata yookaas ganaa ufuus dandeessa hin beekamu garuu osoo ufuu baate biyyuma kee keessa teessee hojjeta gaariidha biyya jettee turte na fakkaate hin dhufiin biyyi kamuu gaarii miti. Dhugaa dubbachuuf ijoolleen baay'een achi jalaa Dubaay kottu hojjetan baay'eedha. Kuweet kottu keessuma baatee mucaan tokko immoo natu waraqaa si hojjechiisa maashaallah rabbi sirraa haa jaalatu. Hedduu galatoome dhugaa rabbi natu siif hojjechiisa kottu mana kee ijaaradhu waggaa 2 dalagadhu deebi'ee caaltiyyee cinqii muktaar jalaa bahi waa hedduu jaa turtan. Ani kun eessa jira jedhani gaafa si viidiyoo kana daawwatte ani eessa jira qoy. Ani du'een qabrii cabsee bahe moo Reefu qabrii cabsee ofanatti fakkaata. Maaliif beektani? Viidiyoo sin amma agartan kana faan agarre yani. Akkamitti akka isin agartan. Hin beeku eessa argaan kushinaa mammiicaa oola. Waan mafe fooqirraa gadi guuraa oola. Hin beeku ani yeroo sin agartan hin beeku. Har'a arge viidiyoo kana. Har'a arge. Eeyyee har'a arge. Har'a arge hin agarre. Isin agartani ani hin agarre. In agarre ni viidiyoo kana har'uman arge bara kana hin agarre hin beeku bichaan nama baasa malee anoo beekaa viidiyoo isheeyyuu argeera anoo akkaseenaan kachallee buutan hin agarre ani waan takka hin beeku agarraatti ani yooma amma isin maal beektane baay'een kan loluu jira dhugaa rabbi sababa caaltuu kanatti ani maaliif akka ta'e beeku kan isin loltani viidiyoo dhugaan hojjettu haannaa ati maaliif waa'ee ishee irraa sirriitti hin dubbattu yookaan maaliif hin dhiiftu kan naan jedhe baay'ee waan hin agarre isheerraan kaawwane mucaara dhugaa rabbi sanitti himaa hin agarre waan ta'eef takka waan isheerra kaawwu waan takka waan hin agarre immoo waan hin jedhu hin qabu. Okay, ammas niin jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuuf biyya namaa kana baga hafte biyyi namaa kun faayidaa hin qabu. Isheen garuu biyya naaf filadhaa, biyyi naaf ta'u biyya kamii, biyya kamtu gaarummaa qabaa, biyya kamtu irra bareedaa, biyya kamtu nama simata jette biyyi hundisaa soba. Namoonni nama Dubaay xuruudha, Kuweet xuruudha, Suudii xuruudha, hunduu biyyuma jiru filata. Biyyuma jiru maaliif mana namni sun jiru ta'eeraa fi kanaaf jedheetu jechuudha ilmi namaa kamuu biyya kana kottu kan jedhu jechuudha. Caaltuun ergi viidiyoo kana hojjettee ji'a 3 yoo hin finne reef hojjette jechuudha. Ji'a 3 kana gidduutti immoo biyyi Arabaa akkuma beektan ganaa ji'a 5 ji'a 7 8 fudhata jechuudha. Waliigalee kanaafuu hin ariifatina mee amma warri ariifattanii caaltummaa fuudhii eegdanii warri obsa fixattan hin dhuftin ariifatina reefu ji'a 3 finne viidiyoo kan har arge maal anoo rakkinuma keessaniif jedheetanii isuma isin cinqamtaniif rakkadhe aqeen viidiyoo nama jalaa baasee namni sun maal jedhee yeroo duraa maal jedhee hordoftoonni maaf cinqamanii jedha marganaa keessa deemee si ilaala. Kanaaf ufuu dandeessi waan ta'eef ariifattanii obsa fixatina akkuma amma jirtanitti jiraadha maaliif ariifatina isin waanuma hundumaa ariifattanii waanuma hundumaa dura fiigdanii obsa fixattanii kaataniitu booddee mataatii dhukkubsattanii koomentiitti as deebitanii eebada kijibdu eebada akkasii akkasiin jedhina waan ariifattu sintu ariifata malee guyyaa hin ariifanne jechuudha. Amma fakkeenyaaf isheen guyyaan ishee hin geenye guyyaa isheen jette suni hin geenye jechuudha. Soo gaheera ta'e hin dhufti. Maaliif inni beekna gammachuu ishee arguu barbaadan hin beekna maaliif immoo isheen daftee hin dhufne kana aartanii maaliif yoo uftee hojii ishee hojjetatte mana ishee ijaaratte mana kiraayii keessaa baate hunduma nama gammachiisa akka isin gammaddan hin beekaa fi garuu immoo hin ariifatina jarjaraan maalii godha jedhan jarjaraan waraabessaa gaafa citii nama maal jedhan akkan taane jarjartanii koomentii adda addaan barreessina maaliif akka aarii galtanii miira keessa galtanii yeroo isheen viidiyoo gadhiiftu waan maaliif ani qophooftanii eeggatu ta'ee aarii keessan ani hin beeku dhugaa rabbi naaf hin galu maaliif rakkoon keessan akka isheen ulfataate wayitti kan isiniin aarsaa jiru biyya Arabaa ishee eegaa turre ramoo borofti jenneetu isheen garuu ulfaa namoonni baay'een akkasittan garuu biyya keenya keessatti maaltu baay'achaa dhufe beektanii akkuma beektanii nyaanni biyya keenya nama bobbokaksuu jalqabe jedhani amma gara biyya keenya kanallee akkasuma nama godha jedhani durbumti ganaa heerumtu garaan ishee guddaadha jedhani
Kanaafuu borcii isa jedhan sana borcii maaliif magaalatti yoo galtu hojii hin qabdu hin teessaa bakka hin jiraamire akka amma nuti amma fakkeenyaaf biyya Arabaa kana keessa osuma asiif achi fiignuu hojii hojjennuuyyuu borciin keenya uzu billa ulfayya torba anamma ulfayya 8 fakkaataa mee akka miidhan kanaaf hidhaariin asii jechuudha dhugaa rabbi nama baay'ee arabar nama baay'ee koomentii irra jaalan nan kaasaan of jala maaliif jechoota taane barreessitu jechoota haamilee nama buusu waan caaltuu ilaallatu jechuudha sobdii isheen kijibdii birrii yuutuubiif jetteetu isheen akkasii sana ulfa maali jettan dhugaa rabbi akkasiin jedhina osoo waa takka addan baafatiin osoo waa takka walii isaa hin bariin battalumaan olmoo taaltanii abaluun ulfa namaan jedhina indee namni yoo jireenyi itti tole furdachuu hin danda'u borichi baasuu hin danda'u isheen ikkoo har'atu as baatee isinitti ani garaatii qabaa osuma muktaar wajjin wallulluu durumaan ulfa ta'e kanaafuu biyya Arabaa deemuu hafee isiniin jechuu dandeessu ture ulfa taate garuu immoo waan ofitti amanamummaa qabduuf waan biyya Arabaa deemuu barbaadduuf bakka waan kana isheen an ulfa isiniin hin jenne isin lafumaa kaatanii ani ulfaa akka isheen jettuuf mataa ishee jeequu barbaadan jechuudha dhugaa rabbii kanaaf mucittii kana haamilee hin buusinaa waan hin taane isheetti hin barreessinaa biyya namaa immoo amma viidiyoo sana isin hojjette ji'a 3 natti fakkaate ji'uma kana keessa hin dhufti eeggadha isin obsumaan eeggadha hin rafiinaa hin ka'iinaa hin taa'inaa ji'a kana keessa caaltuun keessan isin ma bira ufte mee maal akka gootuuf waamtume biyya namaa kanatti ani waan takka wantin ajaa'ibdan gaafa namni biyya viidiyoo hojjete an biyya Arabaa deemuu fi gaafa namni jedhu kootu lubbuu kootu mee maaltu nitti tole maaltu ni ta'e waamtu dhugaa rabbii warra biyya mee isiniif maaltu mijate maaltu isinii ta'e mee dhugaa rabbii tokkoffaa biyya namaa kana keessatti humna kee fixuu ilmoo son godhatii waggaa 20 taa'uu dulloomuu arrii yaasuu amalan taane baasuu yoo kana ta'e malee mee maas fayyadame biyya Arabaa kanaafuu immoo ishee guddifattu waamiin hadhii isaanis haftee baay'ee gammadaa dhugaa rabbii maaliif osoo amma fakkeenyaaf uummanni isheen ulfa jettan kun osoo rabbiin dhugaa godhe jedhin maroondaa dhugaa rabbii keessa kiyyatte jechuudha maaliif haa guddifattu immoo ishee biyya teessa ijoollee ishee haa guddifattu inshaallah kheer maal fuuti biyya Arabaati argaa biyya Arabaa dhugaa rabbiin nuuniyyuu nu gubee waan amma namoonni baay'een bifti keessan bosbos jeetti qomo diddiimatee babbareede izuma isinitti fakkaata bara bakka biyya Arabaa naa ta'eera bakka biyya Arabaa abaluun illee haa ufu akkasiin jedhina siin ikkoo ho'a biyya Arabaa si furdise ho'a biyya Arabaa si diibesse malee maafi orjinaale habiibti dhugaa rabbii orjinaala miti nuti feek naa dhugaa rabbii bifti isinirra jiru kun hundi feek gaafa biyya galan akkatti deema boqoon garsa akkatti deema ijji garsa akkatti deema lukti gaya akka nama akka gandiin qabe akkana warri biyya orjinaala bar dhugaa rabbii diimatanillee gurraachaanillee humni isaaniillee isumaan jiran kanaaf ijoollee ishee haa guddifattu inshaa Allah rabbii yoo ilmoo garaatii qabaattillee nagaan ishee haa hiiku ani hedduu gammada osoo caaltuun garaatii qabaatte hedduu gammada dhugaa rabbii baay'ee takka gammada garuu irra caalan keessan baay'ee aartaniin beeka hin gubatte eenyu si ulfeesse amma eenyu si ulfeesse biyya Arabaa dhufa jettee eenyu si ulfeesse wayne akkuma amma viidiyoo haadha manaa hajjii takka kaleessa jala deemtanii hundi keessan koomantiitiin eenyu si ulfeesse isheen sapiraayizitiin dhufeessin isin eegannaan eenyu si ulfeesse ulfa fakkaata maa garaa namaa ilaaltani qoy maa